hin jiru jechuudha. Malee ani kan inni dubbadhe asli ati ammatu waan ta'e jettee sirraa dubbachuu mirga kiyya si galee. Yoon ani balleessee ati narraa dubbachuu mirga keeti. Garuu mucaan kuni kana dura waan inni gochaa ture waan inni jechaa ture jaan argee fi baga siif xiqqaataan jedheen. Akkamitti musliima arrabsita? Nama dhuunfaa arrabsu musliima arrabsuudha. Anaa guyyaa tokko viidiyootiin gadi ba'ee amantaa namaa arrabsu amantaa namaa xiqqeessu argitee beektaa? Inni illee gizee poolitikaa kana si arga baay'inaan ka amantii kana agarree amma ani akkuma dhuunfatti ka amma isa dhimma amantii abbootii amantiitii dhiifna isa achumatti dhiifna. Garuu amma ati akkuma sool tokkotti mucaan kuni gaafa fayyaa qabu amantii namallee haa arrabsu haa ka ofii sunillee itti mi'aawu haa baatu mungkin immoo osoo ka ofii jaallatu kana mallee haa jibbu haa arrabsu. Nama ibiddaan gubateetini qaamni waa'ee gubaataniif ilaalatu tokko sitti baga jechuun hin ulfaatu akkami garaanti danda'e sitti baga jetteen qaamni garamatti jedhee sitti bagaatan. Nama bakka hin gaafii natti ta'e dhugaa isuma dhugaa rabbi sool isuma dhugaa rabbi nama gaazii zayitiin danfaan itti naqameetiin ciisaa jiru sitti baga sitti xiqqaata jechuun balaan ibidda caalu ka itti xiqqatanii olii kaati hawwiteef kami akkami sitti ulfaatu de mucaan kun haga fedhallee yoo ta'e ko ilma Oromooti bar qaama keeti murtee hin gattu jallaa keeti akkuma fedhallee yoo akka ati hubatte sanittillee hubatte amma ila namoota waa'ee amantii kanaan nama waliin buusanii fi nama waliin bu'anii inni tokko akka gootaatti ka fudhatu jira inni tokko akka hayyuutti ka fudhatu jira inni tokko akka beekatti ka fudhatu jira waan jedhuuf immootu abbaa jedhu beekatu abbaa jedhu santu waan irra dhaabbatee jedhe jibbaaf haa jedhu itti fakkaatee haa jedhu abbaa jedhu beeka. Namni akka anaaf fi dhageeffatu kun ka waa'ee amantii hin beekne kun ati amma aga hubannoo qabutti waa'ee poolitikaa kana fagitee amara waliin buutu si arga malee naamin warruma badhaadhina kana keessa nama xiqqoo akkana Oromoo dabeefaa gidee mormitu fa'aa eekamtu si arga malee si paastarii taateetiin gama saniin asii maal jedhanii nuti daawwaa jennaan mindindoo ka paastaroonni godhan kun sabbaytu sin agarre paastar alallam gillisabii nama fakkaata. In sabbakne. Sin agarre jechuufi bar. Afaan Oromootti maal jedhama daawwaa himuun kun. Sabbakuma kana afaan Oromootti na hiiki. Nu biratti paasterii jedhama ka sagalee waaqa barsiisu. Ka paasterii lallabu qoy si paasterii taate lallabdu sin agarre. Si lallabu sin agarre. Immoo yookiin gamana gortee jarri sun itti fakkaatee mungkin daawwaa fa'aa gochuu danda'a. Gamana lallabuma jedhama. Daawwaa jedhama lallabuun hiikichi daawwaa gochuudha. Waamu gara amantii ofii sanitti waamu. Ila gara kennatti namatu dogoggoree lubbuu ofii qaqqabuu dadhabee beekumsi xixiqqoonsi keessa waan hin dhaabanneef miira keessa seenee gara arrabaatti malee akka amantii kennatti nama ittillee fayyadamuu baadhu baala galee ta'u muslima guyyaa soomaa oola si galee amantii teenya keessa maatu jira beektaa muush nama dhuunfaa tokko dadhabaa tokko miti warra amma dura tura warra